تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية على الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Rabbi nagaa walitti nu deebise. Rabbi duniyaa tanarratti waan fidu cufa khayrumaa fidu. Wanni Rabbiin dalagu cufti waan gartee ilma namaatiif faayidaa qabu. Kalaamni namarraa ba'u, nama gariirraa ba'us kabiraatiif faayidaa qaba. Kabiraatiif faayidaa qabaa jechuudha. Ni baasa Rabbi subhaanahu wa ta'ala, walaakin yaf'alu maa yashaa. Waan fedhu dalaga Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duuba Suuratul Maa'idaa irratti farshoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa dubbatee, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنساب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون جئين. سورة البقرة رتمو يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Dilii gurguddoollee qabdi, ilma namaatillee faayidaanuma qabdi. Suuratul Baqraa irratti dura gartee wayita farshoo irraa gaafatan. Suuratu Maa'idaa irratti immoo innama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min amali shaytaan, dalagaa shayxaanaati jeen. Qumaaraas, farshoos, maalis, warra ixaa baafatus kulli. Suuratul Nisaa irratti yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Suuratul Baqaraatti aantee ta buute. Maayidaan boodarra buute. Idan namni wayita machaawee waan haasa'uu fi waan dubbatu hin beeku. Dubbiin tun faayida qabdii fi faayidaan qabduus hin beeku. Dubbiin tun rakkoo fiddii rakkoon fidduus hin beeku. Laa yaarif. Si galee? Yaa warra Facebook. Yaa warra Facebook. Torbaan kana ajandaan isinii bee gadi hin lakkisinaa kana. Ajandaa kana gadi hin lakkisinaa. Jabeessinaa sin jee. Eegaa. Haya. Waan jau Rabbal Izzati wal Jalaal. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane, yaa warra dhugaan Rabbitti amane, warra gartee yaa ayyuha alladhiina aamanuun tun ebimaa jaa bi'i Muhammadun, waan Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi ittiin dhufetti namni amanu, aboo namni Rabbii tokkichatti amane, laa taqrabu salaata, salaatatti hin dhiyaatina, ay laa tuqiimu salaata, salaatan dhaabina, salaatan salaatinaa, wa antum sukaaraa, isinii machaawe, isinii haraqee gartee mato'aandii fi gallakkise. Si galee? Ilmaan araqee. Araqee tan akkatti ummata irraa murru barbaannu malee hin taane. Si galee? Waantum sukaara isinii machaawe haala kownikum, haala gartee machooytaniin dhugaatiidhaan, feetu timira irraa tolfattanii, feetu deema irraa tolfattanii, feetu garbuu irraa tolfattanii, feetan qamadii irraa tolfattanii, oofi waalumma jar. Sigalee? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa taqrabu salaata, salaatatti hin kalaawinaa. Waantum sukaaraa isinii machaawe, isinii machaawe. Sii machaawe, sii if hin beeyne, walgahii irratti wayiin haasawu jettee waan biraa haasawitu. Rakkoodha abbaa. Sigalee? Shaf jettee gizee dhuftee waan biraa gaguurtaa, dhuga dubbattu jaanii gartee waan keessa jiru gaguura namuu. Amma si galeemi? Gayyaasa. Hay hay, tunis ni jirti ella. Namni farshoo dhuge wanni inni ja'u waan guyyaa isa rakkaa olee gallakkisaa beeka. Obaasi obaasi haasa'isime. Siif haasawa qacoollotti. Tanaaf warri keenya mato'aan gartee bishaan leencaa dhuga dubbattu yusammuunaha bighayri ismiha, maqaa ajaa'iba ajaa'ibaatti baasan. Galee? Maqaa ajaa'iba ajaa'ibaatti baasan, yoo maqa jaan isuma bira jirti beek. Akhiru zamaan warra gartee maqaa farshoo yusammuunaha bighayri ismiha, maqaa isii kan ta'in itti baasanii je Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Galee? Wahaakadhaa akkasitti duuba gartee wa antum sukaaraa isinii machaawee ifin hin beeyne salaatatti hin seeninaa. Dubbiin jabduudha. Hattaa taalamuu maa taquuluuna, hanga beeytanitti waan jettan, hanga beeytutti, hanga waan jettu beeytutti, adda hubattee dubbii jechuu. Galee? Hattaa ta'lamu, hanga beeytanitti, maa taquuluuna, waan jettan, hanga waan jettan beeytanitti farshootti hin dhiyaa, wanni itti hin dhiyaa, salaatatti hin dhiyaatina. Gaafa farshoon gartee haraam hin ta'in himatun. Sigalee? Akkan taane dubbattee maas gartee ummanni gartee yaa'ii si kaasaa jechuudha. Kanaafuu farshoo ta'e manuma ol naqatteeti dhuydee achumaan rafta. Sigalee? Dhuydee achumaan rafta. Gabbaanaan waan biraa yaafta. Akkas hattaa ta'lamuu maa taquuluunaa, hanga beeytanii waan jettan. Walaa junuban, janaabdaa yoo qabaattan ammaas, illaa caabiri sabiil hattaa taghtasiluu, janaabdaa yoo qabaattan, namni janaabdaa qabu gartee maal godha? Walaa junuban jee illaa haala kownikum caabiri sabiil musaafiriin, nama imaltu yoo taate malee ilamaayyii gana deemti. Walaa junuban, namni janaabdaa qabu, illaa aabiri sabiil, nama imaltuu karaa deemu malee, sigalee, hattaa takhtasilu, hanga dhiqattanitti gartee salaatatti hin dhiyaatina. Walaa taqrabu salaataa sanitti hidhaa beek. Walaa junuban, janaabdaa namni qabullee salaatatti hin dhiyaatin. Janaabdaan tun maal? Janaabdaan namni gartee yoo jaartii hojii rafe, jaartitti hidhaame, maal godhuu qaba? Qaama dhiqatee salaata salaatu qaba. Akkasumatti yoo firran manaamees konfoleessi. Qonfaleessa qofaa miti, ka biraa ka jaartii qabulleen firannuma manaama. Guyyaa ijaan waa eegaa oola. Fidee ibliis jala kaaya. Gizee gartee itti ida'amu kana inni waa takka wanni hin se'u. Bishaan irraa baha. Bishaan yoo irraa bahe manaamaan carraa biraan qabu ka'eetuma qaama dhiqatee subii isaa salaatu. Yoo immoo manaamee bishaan irraa hin bahin Rabbi isa furee udu'ateetuma subii isaa salaatu. Walii gallee bishaan yoo ofirratti arkee janaabdaa si galee manaamee bishaan yoo ofirratti arke. Manaamee yoo bishaan ofirratti argee qaama dhiqatee subii isaa salaata. Manaamee yoo bishaan ofirratti hin arkin qaama dhiqachuu isan barbaachisu yoo jiidha tokko hin arkin jechuu. Manaame immoo sheekha manaameeti eda manaamaan gartee waa manaamee jira immoo jiidha ofirratti hin agarre. Manaamee ka jiidha ofirratti hin arkin qaama hin dhiqatu. Amma walii gallee akkasi janaabdaa jechuun wayita namni gartee haadha manaatti hidhaamee janaabduma saniin ka'ee udu'atee salaatuun hin jiru. Hoo qabbanaa jiraati maarre jee si galee ka'ee gartee udu'ateetuma salaata. Eessa jirti wanni akkasii? Qabbanti jiraattu oowwifadhu. Qabbanti hamtuu yoo jiraatte. Qabbanti akkasii gartee hamtuu san hin jirtu. Yoo sodaatte oowwifadhu subii tee salaati. Aya. Walaa junuban namni janaabdaa qabulleen illaa aabirii sabiil. Yoo nama imaltuu karaa deemu taate malee hattaa taktasilu hanga dhiqattanitti hin dhiyaatinaa. Ka imaltuu karaa deemu yoo gartee bishaan harkate yoon harkannee teemuma godhee salaata. Teemuma godhee salaata. Tanaafuu namni janaabdaa qabu hoo maal godha? Salaata ni dhiyaata ni salaata? Haa qaama isaa dhiqatee salaata. Quraana hoo ni qaraa namni janaabdaa qabu? Ni qaraa quraana alaa mazhabi Imaamul Bukhaarii wa Ibn Daawud Zaahiri. Digalee namni janaabdaa qabu bismillaahi ni jaa jee fide Imaamul Bukhaariin. Namni janaabdaa qabu bismillah jee re'ee ni qala. Re'ee gisee qalu maali? Bismillah jaa. Bismillah jee qala. Bismillah jee qala. Takka. Namni haadha manaatti gisee ida'amuu bismillah Allahumma jannibna shayxaana wa jannibi shayxaana ma razaqtana. Tana bira bismillah je'ee wajji rafee tana biraayis deemee achiis gizee dhaqu bismillah halkan tokkotti sagalii wajji rafuu eega rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi cufa bismillah je'eetuma janaabdaa odoo qabuu bismillah je'eeti. Idan tanaafuu namni janaabdaa qabu quraana qara'uu ni danda'a. Jaa imaamul Bukaarii akkas. Haaya Hattaa takhtasilu warri biraalleen hin dandee'amu warra jee jiraa dhiqatan malee. Sigalee udu'a guuttatee namni quraana qara'u qabaadha. Udu'a malee quraanni qaraani ee ni qaraan. Irra caalaanoo udu'atanii qara'u. Walii galleemi? Akkas. Haya hattaa takhtasilu hanga dhiqattanitti salaatatti hin dhiyaatina. Wain kuntum yoo taatan mardaa yoo dhukkubsattan. Ow alaa safarin yoo imaltuu deemtan. Aw jaa yoo dhufe ahadun tokkoon keessan minkum min alghaayix lafa dhooqaati. Laal udaantanii sagaraa udaantanii fincaantanii hin jenne. Sigalee? Hin jenne akkatti irraa achi qabe gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana ta'uu qaba laan namni. Waan cufa adabaan gartee haasa'uu gaari. Wanni cufti adaba qabdi. Wa in kuntum mardaa jee laal. Aw calaa safarin aw jaa yoo dhufe ahadun minkum min alghaa'ix lafa dhooqaati yoo dhufe udaantanii fincaantanii yoo dhuftan hin jenne. Galee wain kuntum yoo taatan mardaa yoo dhukkubsattan aw calaa safarin yookaa imaltuurra yoo jiraattan aw jaa yoo dhufe ahadun tokkoon keessan minkum min alghaa'ixi Sagaraa udaantanii fincaantanii yoo dhuftan ammaa sagaraa zaman ammaan tanaa ammaa sagaraa amma gaa sagaraa ijaaramee jira yeroo sanitti gaayix lafa dhooqaati yoo dhuftan udaantanii fincaantanii ow ammaa hoo aw laamastum nisaa. Aw laamastumu nisaain dubartii yoo qabattanii miti. Aw laamastumu nisaan asiitun yoo wal qunnamtii gootan, jaartitti yoo idaamtan, falam tajidu yoo kan argatin taate, falam tajidu yoo kan argatin taate maa'an bishaan, fatayammamuu ay faqsudu jechu, fatayammamuu tayammuma godhaa, sa'iidan biyyee, xayyiban ay xaahiran qulqulluu, biyyee qulqulluudhaan gartee tayammuma godha. Attayammumu darbatun gootee fuulaa hixee hanganuma bakka tayammumni hanganuma. Janaabdaa qabaattus, eeydiin itti jiraattee, yoo gartee eeydiin hararraa dhaabbatee bishaan hin jiru nurraa deem jettee galee jaarsa diduun hin jiru. Maal gootiree? Tayammuma gootee, yoo bishaan ka waa takka hin jirre taate, tayammuma gootee salaata sii salaatti. Tayammuma gootee salaannaa wanni biraa waan biraati. Galee tayammuma atayammumu darbatu lil waji darbatu lil yadi hadisni jiru da'iif. Ni dhoytaa fuulaa ixa. Ammaa si dhoytaa harka. Ilaa as geessaa ka jedhu immoo as shaazi. Riwaayaa Abu Daawud. Tayammumni jechuudha. Aya. Waan jedhu duba Rabbii subhaanahu wa ta'ala: wa in kuntum mardaa, yoo isin dhukkube, aw alaa safarin, yoo imaltuu jiraattan, aw jaa yoo dhufe, ahadun minkum min alghaa'id, lafa dhooqaati yoo dhuftan, aw laamastumu nisaa, dubartii yoo ida'amtan. Imaamu Shaafii lamsii warri Shaafii gartee yoo dubartii harka yoo tuyxan, dubartii namni harka tuqe, namni harka fuudhe uduun isaa badee jan. Aw laamastumu nisaa immoo Abdallah ibn Abbaasii fi ulamaa'iin gartee irra guddaa hadiisaan ka dhufe jimaa'iidha, wal qunnamtiidha. Aw laamastumu nisaa'iin akkas. Aw laamastumu nisaa dubartii haadha mana keessanii yoo idaamtan, falam tajidu yoo kan arganne taate maa'an bishaan, fatayammamuu tayammuma godhaa, sa'iidan biyyee, xayyiban xaahiran qulqulluu jechuudha. Famsahu haqaa biwujuuhikum waydiyakum, laal kunoo fuulaa fi harka. Famsahu ni dhooyta, famsahu biwujuuhikum waydiyakum hanganuma, khalaas, deemtee salaatu, khalaas. Akkanan laafifte shari'aan. Bishaan hin jiru, hanga bishaan dhufuu torbaan tokko ibaadaan godhinii gartee hin jirtu. Haa, bishaan hin jiru gaa, yoo hafuura fudhanne salaata tokkorraa sigala hin jiru. Wanni akkasii salaata tokkorraa waa hafuura fudhannee bishaanis hin jiru mai hin jiru. Tayammuma godhii salaati. Ibaadaa dhiisuun akkamitti taati? Hoo akkamitti dhiisuun taati ibaadaan? Ati nyaatanii dhiiftaa? Nyaata torbaan tokkoof ni dhiiftaa? Hin dhiiftu. Ibaadaan nyaata daran immoo dubbii jabduu beeke. Galee nyaadhaa dhugaa, kuluu washrabuu jee Rabbi subhaanahu, nyaadhaa dhugaa ibaadaa godhaa. Akkuma nyaatarraan duroomnetti ibaadaarraan duroomtu. Ibaadaarraan duroomtu akkasi beeka baa, akkasi beeka. Aya. Famsahu haqaa biwujuuhikum fuula keessan, waydiyakum harka keessan. Inna Allaha Rabbiin kaana afuwan ghafuuraa. Inna Allah subhaanahu wa ta'ala kaana ni ta'e, afuwan irra namaa dabra, ghafuuran kasiirun maghfira. Rabbi gartee hedduu gabroota isaatiif gartee dilii isaanii dhoysee irra dabruuf dhiisuuf. Idan dubbiin farshoodha. Akkuma suuratul maa'idaa irratti maabii kifaaya qacoolotti irraa dubbanne. Amriin farshoodha. Qacoolotti irraa dubbannee jirra. Sigalee walaa junuban illaa aabiri sabiil, yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa taqrabu salaata, salaatatti hin dhiyaatinaa. Sigalee wa antum sukaaraa, isinii machaawee, hattaa ta'lamuu maa taquuluun, hanga waan gartee beeytanitti waan jettan. Namni waa haasawa keessa waan jedhu beekuu qaba. Billaa aleekum. Arraba kee kana eeggadhu laal. Waan jettu gartee mirqaanaan, sigalee mirqaana siyaasaatiin waan agartee dubbachuu yellama ba'a. Haye. Hin jiru wanni akkasii. Warri siyaasaa if eeggadhaa immoo isin. Abazzaachuu ahunis. Haya. Hattaa ta'lamuu maa taquuluuna. Hattaa ta'lamuu hanga beeytanitti, maa taquuluuna waan jettan. Ka farshoon dhuginiis boo dubbii adda baafadhu. Walaa junuban ka janaabdaan itti jirtus salaata takkan dhiyaanne, illaa aabiri sabiil. Hattaa taghtasiluu. Duba namni janaabdaa qabu masgiida ni ta'a, masgiida ni seenaa waan ja'urra wal dhaban. Dubartiin dhiini itti jirtu, namni janaabdaan itti jirtu masgiida ni ta'a. Hadiisni gartee ani nama janaabdaa itti jirtuu fi nama eediin itti jirtu, hadiisa ani gartee masgiida taa'u halaal hin ayyamuuf hadiisni ja'u hadiisa da'iifa. Jasrata bintu Dajaaja isii keessa jira. Hadiisni da'iifa, garuu irra wal dhaban, khilaaf bayna ulamaa. Warri gariin hin ta'u, warri gariin hadiisni da'iifa, maaltu gartee onni godhe, teessee caqasti, dubartiini teessee caqasuu dandeessi, akkas teessee caqasti, khayrii jechuudha. Aya, hattaa taghtasiluu, hanga dhiqattanii salaatatti hin dhiyaatinaa. Wain kuntum, yoo taatan, mardaa aw alaa safarin, yoo dhukkubsattani maltuurra yoo jiraattan, aw jaa ahadu minkum, tokkoon keessan, min alghaa'id, lafa dhooqaa sagaraa baatanii yoo dhuftan, aw laamastumu nisaa, dubartii yoo idaamtan, falam tajidu, yoo kan hin arganne taate, maa'an, bishaan. Waan ajaa'ibaati qabadhu. Fatayammamuu sa'iidan, fatayammamuu, tayammuma godha, sa'iidan, biyyee, xayyiban, gaarii, famsa'u biwujuuhikum wa aydiyakum, fuula keessaniif harka keessan. Sigalee harka akkanuma gooteeti, kanaas akkanuma bakka. Inna Allaha, Rabbiin, kaana, ni ta'e, afuwwan, irra namaaf dabra, ghafuuran, Rabbi kasiirul maghfira, ka araaramu gabroota isaatiif, rabbal izzati wal jalaal. Aya, alam tara ila alladhiina uutuu nasiiban min alkitaabi. Asirraa eegali, Yahudaa maaluma yaa dhiiro, mee du'aayii godhaa boo. Alam tara waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Alam tara, hin garreessa. Alam tara, alam ta'lam, hin beeytu. Ayyuha rasuul, alam tara, ee alam ta'lam, hin beeytu yaa ergamaa kiyya. إلى الذين إسانوان، أي أمر اليهود الذين أعطاهم الله حظا من الكتاب التوراة، من علم التوراة. Sigalee yoo qabbanti hamtuun jiraatte, akkuma gartee Abdallah ibn Amr ibn As, Abdallah ibn Amr ibn As beeyta, qabbana hamtuu janaabdeeti jihaadaaf deemee janaabdaan gartee qabde, janaabdaan qabdeeti kana bishaan qabbanti waan biraati. Galee ayata walaa taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahiimaa ayanni jedhu san yaadadheetiin gartee ofirraa teemuma godhee ummataan salaate, imaama ta'e, rasuulatti mee, ergamaa Rabbiitti kofle. Duuba akkasi qabbanti hamtuu yoo jiraatte amma uwwifadhu, uwwifachuu ni danda'ama, uwwifadhu, sala uwwifadhu, dhiqadhu. Waan uwwifattuu yoo hin qabaanne, dubbiin akka malee hamtuu taate, shari'aan ifa lakkisiin hin jettu akkas. Wallahu alam, an siif beeka wuli. Alam tara, ee alam ta'lam, hin beeytu ati yaa ergamaa kiyya, ila alladhiina, isaanowwan, uutuu, warra kanname, nasiiban min alkitaabi, ay min attawraati walinjiil, yahudaa, yashtaruuna addalaalata, ay yastabdiluuna, ni jijjiirratan, addalaalata, jallina, qaceellumarra jallina qabatan. Wayuriiduuna, ni fedhan, an tadilluu sabiilan, isinilleen akka karaarraa jallattan barbaadan, akka nu cufti jallannu barbaadan. Maqaa Arabaan baafatinaa jechuun jalladhaa jechuu. Islaamni maa heddummaataa jechuu. Sigalee duboo Gabra Goorgiis nu baasuu feeta. Kabbadaa. Egaa obboleessoo, laalladhu. Wayuriiduuna, ni barbaadan, an tadilluu sabiilan, karaarraa akka isin jallattan barbaadan. Akka isin karaarraa meeytan fedhan. Galee hin fedhan, hirriiban qaban. Galee waddati zaaniyatu, dubartiin zinaa gootu ja'an gartee, dubartiin cufti kuma isiitti osoo zinaa gootee feeti. Galee ta isin harka lafa jalaatiin gartee ummata keenya qamadiitti kannitanii zeetaan jalliftanuu mataa nu nyaachuu jirti. Dhuftanii tanaan ammaas egaa yuriiduuna an tadilluu sabiilaa, yuriiduuna ni barbaadan. Sigalee yuriiduuna ni barbaadan maal? Idlaal almuslimiina, ummata muslimaa jallisuu. Yuriiduuna an tadilluu sabiila nay an xariiqi sabiil, karaa haqaarraa akka isin jallattan barbaadan. Wallaahu Rabbiin aclamu ni beeka bi'aadaa'ikum, adawwii keessan Rabbiin beeka, akkasi quba qabaadha. Wallaahu Rabbiin haa aclamu ni beeka minkum isinirra bi'aadaa'ikum, nurra adawwii teenya Rabbiin beeka, nurra adawwii teenya Rabbiin beeka. Immoo maal nuun jee? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa tattakhidhu alyahuuda wannasaaraa awliyaa, ta'a ammoo yahudaa fi nasaaraa jaalalleen godhatina. Ta'a warra kana gartee obboleeyyan keenya, nuti maaree tokko, nuti tokko, eeysa tokko boo? Nuti khayriidha goggogi. Eeysa tokko nuti? Eeysa tokko? Hin jirtu tokkummaan akkasiiti. Eeysa tokko nuti? Eeysa tokko? Maaltu tokko nu godhaa? Wanni tokko nu godhaa takka hin jirtu abba. Hin gowwoomin, hin gowwoomin abba. Wanni takka nu godhaa abada laabidiin hin jirtu. Egaa hin jirtu. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa tattakhidhu alyahuuda wannasaara awliyaa odoo nun joomu Rabbiin. Aboo yahudaa fi nasaaraa jaalalleen godhatina. Hay. Obboleeyyan keenya, kiristaana islaama addan baafnu, maaree miti kishoo. Kadhaaba, kijiba, kijiba, kijiba. Laalladhu, wallaahu a'lamu bi'aadaa'ikum minkum, anaa beekaa dawwii teeysan isinirra. Jarri kun dawwii teeysanii darsa facaaftanii jalan deemina, jalan fifiigina, nuti tokkon jayinaan. Tokkoo miti amma, tokkoo miti, hin jirtu wanni akkasii. Nuti tokko wii keenyuma kanaa jaanii bar, ka maqaa Aadamii fi Mahammadii fi Yuusuf kana. Kanaaf nuti tokko isa bikka buufatanii isaa falmaaf nuti tokko, nuti maarreedha. Yoo ati waan takka jette, ati farra gartee maarreeti, farra tokkummaati. Siifi tokkummaa teetuu bubbee hin jirtu. Tokkummaan akkasiiti, tokkummaan akkasii hin jirtu. Gali biraa kun olaan waan nu jiru Rabbiin, wallaahu Rabbiin aalamu ni beeka biyaadaa'ikum. Maarreen bikkan bu'u, maarreen bikkan hin bu'u, mixiqishoo bikkan hin buutu. Way warra akkana jedhu tokko fa'aa akka garaa na gubu. Si galee? Maarreen bikkan hin bu'u boo, bikka bu'anii dalagu jiran. Maal taate gowwaa, gowwaa? Nuti maarreen bikkan hin bu'u, nuti mixiqishoo maarreen hin bu'u. Hin jiru wanni akkasii, wanni akkasii hin jirtu. Bikka bu'ee bu'uu baatee nuti we don't care, dantaarraa hin qabnu, dantaarraa hin qabnu. Tokkummaan teenya gartee tahta raayyatii laa ilaaha illallah qofa, abbaa kiyya, laa illallah qofa jalatti nuti galtee tokkummaan keenya. Kanaa achitti siyaasaa makluuqaa jala tokkummaa barbaanna? Agoobara gartee jaahiliyyaa jala tokkummaa barbaanna? Agoobara jaahiliyyaa, jaahiliyyaa, si galee? Jaahiliyyaa man alladhii qaala? Sahaabaan ergamaa Rabbii, sahaabaan ergamaa Rabbii Awsii fi gartee rasuula duratti salawaatu Rabbi islaam alee Awsii fi Khadraj kutatti wal hin finne. Isaan ama 10 wal hin dhoyne. Eenyu tokko godhe? Arabummaa tokko godhe? Egaa arabummaa tokko godhe? Yahudummaa tokko godhe? Islaamummaa tokko godhe? Law allafta baynahum, laaladhu, ta'aliif baynahum, islaamummaa takka godhe. Idan aa'ulaa'i adawwii teenya nuti. Wallaahu Rabbiin a'lamu isaa beekaa bi'aadaa'ikum minkum isinirra. Aboo adawwii teessan Rabbii beeka, anaa umeenaa beekaa isin nuun jechuu jira Rabbiin. Yahudaan nasaaraan adawwii teessan jaalalleen godhatinaa. Hadaa huwa sii taatii tana sii ta'uu baatti akka isaanuu si godhan ni beeyta. Use and throw si fayyadamanii si darban. Dawaan keessan ati, dawaan keessan. Dawaan kee sanii dubbiin hin jirtu. Haya. Wallaahu Rabbiin a'lamu isaa beeka minkum isinirra bi'aadaa'ikum. Isinirra Rabbii beeka. Nurra Rabbii nurra Rabbii beeka. Maal beekna nuti? Adawwii teenya beeknaa? Keessa isaa beeknaa nuti? Yoo arrabni isaa ol baase malee. Si galee? Egaa obboleessa.